Goota warraaqsa industirii muuziqaa keessatti yoomuu yaadataman keessaa Zarihuun adda ture. Wal'aansa hunduu waa'ee bilisa ba'uu caalu injifachuu fi yeroo hundumaa bakka hundattuu karaan jiraachuu himu. Yoom wal agarraa caalaa gaafa akkasii wal agarraa kan dursifatu. Bilisummaa muuziqaa, bilisummaa aartii, jaalala saba isaa fi kabaja dinqisiifannaasaa sansaaka aartii gaafatu. Amma gaafa lubbuun keessaa baatutti qabatee jiraate inni abbaa aartiiti. Karrabsa dhalootaati. Rasaasa maccaa Misaa'ela Oromoo. Leemmoo keenya dhabne sirraa barre haqaa. Baawallee qabsoo dhabnee goota hanga walaloo isaa ga'u. Isa sagaleen daggala raasu dabaroo ari'ee manaa baasu. Isa waggoota 60 oliif nuuf sagaleessi. Artistii aartiin qabsaa'uun sabboonummaa dagaagsise. Daandii bilisummaa sirriitti gabaabsuu isaa sirnaan hubatee nu hubachiise. Goota haati deesse. Artist Zarihuun miti. Hambaa aartii fi wabii cunqurfamtootaati malee. Sirbi isaa sirna abbaa lafaa qonnaan bultoota ittiin miidhe mormuudhaan eegale. Jijjiirama sirna warra fedhaniifis hirkoo ta'e. Hardhuma Oromoo fi Oromiyaa hawwii bira darbee weellee isaatiin suuraa fi surroota guyyaa boruu kaasuun in agarsiiseera. Hinjiran mataa koo keessa nan nyaattu fuudheen sijjeessa. Sirboonni isaa warra har'a dhaggeeffatamanii boru nuffaman osoo hin taane walalee bulanii turanii har'a jiraatanii fi boruuf galaa ta'anidha. Yaa jaalala halaalaa jennee weellee kee walitti filannee makkoo bishaan lafaa awaasi caffee keessa yaati. Waraabuu gumaan nama keenyaa gumaan Taaddee Birruu sana keessaa baati. Waraanuu jennee rakkoo keenya sirraa qoddanne. Oromoof Oromiyaan goota akka kee kan daadii, artistii akka kee birrii fi barriin jijjiirre feeti. Warra aartiif jiraatan, warra jijjiiramni sirnaa fi siyaasa isaan rifachiise, warra dhugaaf sirban. Hayyaaseen kee adda. Guutuu sabaa maccaa fuudhee ayyaantummaan hanga jirutti onnee keenya keessaa qillisa. Geerarsi kee ajjeesaa, arboomsaa, lugna gantuu ofitti finiinsa. Goota sirni sukkanneessee dadhabe itti dhiise. Kottaa aramaa buqqifna. Midhaa keenya keessaa qabsoo haarawaa sabni kun itti geggeesse har'a ittiin gahuuf karaa isaa xomboraa namuu hafuufee hin dhaamsine, hin jigne, hin cabne, hin dhommoqne. Kan jiraatte du'e kanaaf osoo jiruu isa daganne. Ati immoo jiraattees boqattees tokko nu keessaa fi nu waliin jirta. Hiriyoonni kee si haa simatan, Usmaayyuun harka si haa qabu. Eebbisaan ka'eesiif haa dhaabbatu. Yoosefiif jireenya teessoo siif haa butan. Haceen gootichi keenya si haa teessisu. Eebla 24 bara 2015 addunyaa kanarraa boqate. Falmataa mirga namaa artist Zarihuun Wadaajoo. Boolla kee daadhiin haa guutu. Ulfinniif kabajni kan warra osoo mirga Oromoof qabsaa'an wareegamaniif haa ta'u. Nagaan boqadhu.